Yoo namni tokko armaa Rabbiin ilmii kanneefii nama qara'eesse, kaan achii gubate. Yoo namni tokko armaa masjiida tokkotti imaamate, kaan achii gubate. Yoo nama tokko afaan isaa mi'aawee daawaa godhe, kaan achii gubate. Kannaa Rabbiiti hundisi. Yoo achii qabxii takka, digirii takka fide, lama fide, maastara fide, kaan achii gubate. Maaltu isa gube? Qabxiin bareedduu ta'e doktora ta'e egaa. Min dalagaa Rabbii irraayi. Atiis gaxaante qabxiin tante asii gubate niin ajjeesa. Maaliin godha? Maaliif ajjeefta? Akkana inni itti aanu zulmii. Zulmii tanoo eenyu gurguruu deemte jennaan, warra aangoo qabuttiin gurguruu deemaa jeen. Dhumte moo harreen hafte? Dhumte. Kana wanni keeydiin dhala tooftaa jechuudha. Keeydii jechuun tooftaa akka dhalaan dhiira gootu isaan. Kan fuudhi yoo taate malee kan fuudhe hundi ni beeka. Kana wanni qilleensa irratti achi kaan mataa gaggaragalchee kaaniif bira kaa'ee irra haasa'us, kan namni badii takka hin qabne ifuma moggaa kaa'ee histummaaf irra haasa'u garii. Histi qudhawweeydummaa. Hadiisa kana Tirmiizii odeeysee, hadiisa hisdiinii fi wal jibbaan diin namarraa haaddi jedhu kana. Ibnul Qayyuum il-Jawziin akkana jedhe: Usuulul khaxaayaa kulluhaa thalaatha. Gaanii yoo hoo sagaraa bakkattii itti wali qabamtu haa. Hundeen diliidhaa sadihii je. Tokko alkibru, boona. Wallazi asaara ibiliisa ilaa maasaara. Hisdiin boonni shayxaana bakka gee kana wanni isaan gee boonaa je. Laal, bu'ura dilii sadii. Gaani beeyta moo maaliif beeyta bakka sagaraan itti oli qabamu? Gaaniin gaani bakka itti rigne irraa hiramu kaa. Gaanumaami. Boombaan bishaanii too. Boombaan bishaaniitis ganda keessaa bakka takka jira. Namni hundinuu eessaa shorroysee geesse? Achi haa. Bakkuma gaanii bishaanii san. Diliin addunyaarra dalagamu jirtu tun guutuun madda sadii galti jechuudha. Sadeen tokkoffaa boona. Lammeessaa hisdiidha. Sadeessaa bolola. Irraayin sii qara. Boonni وإذ قال ربك للملائكة، wayta Rabbiin kan kee ju'umee dubbadhu, yaa Nabi Muhammadoo, ani dachii tana keessa bakka bu'aadhaan godha. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة إلا إبليس أبى واستكبر. Malaayikaan sujuuda Aadamii jennaan sujuuda buute. Qaallichi Ibiliis jaaniin kun mataa dhaabee kanatti. Boobu'i haa jeen Rabbiin hin dhaqqabu. Way boobu'i sujuud hin dhaqqabu hin biyaan. Didee yoom eegalte kana boone jennaan, arrumaan eegalee jeen. Arrumaan tana mo'ee bayi jannata kiyyarraa jee. Jannata samii keessa jirurraa eega dib jee haa. Achi lafa tana dib gajjee. Naafii si harkaa qaba. Shayxaana bakkattii tanaan wanni gee boon. Lammeeysaan bolola. ووالذي أخرج آدم من الجنة. Bololli abbaa keenya jannata irraa baase. Asii nyaadhaa haawa Aadam laala wakulaa, asii nyaadhaa, asii dhugaa, hin beeloytan, hin dheeboytan, hin daaroytan, ولا تقربا هذه الشجرة, mukuma tana qofatti amaanaa kan dhiyaanne jeen. Osoo akkasii ka asii nyaatan ka asii dhugan, sheeyxaannitti dhufee, jannata kana keessa yoo zalaalam ta'uu feetan muka kana nyaadhaa jeeni, abbaa keenyaa fi haadha teenya Hawaayi jannata irraa baase. Maal ture? Maaliin jeemma? Bolola haa. Wanni akka nuti hin baranne nu godhu jiru. Wanni akka nuti ibaadaan goone nu godhu jiru bolola. Lama. Sadeessa. Sadeessa والحسد. Sadeessa nisdi. ووالذي جر أحد ابن آدم على أخيه هابيل قابيل. Obboleessa isaa ajjeese Qaabiliin. Eenyu? Haabil. Sababaa Rabbiin sadaqaa irraa qeebaluutiif. Tun haasawni sii dheeraadha. La'in basatta ilayya yadaka litaktulanii maa ana bibaasixin yadiya ilayka jeen. Yoo siin ajjeese jettee yaa obboleessa kiyya an siin ajjeese jee harka kana sitti killaadhu jeen Haabiliin. Akkasi obboleessa isaa ajjeese. Maaltu isa ajjeesisiise? Hizdii. Akkamitti sadaqaan isaa qeebalamti je'eeti Qaabil Haabil ajjeese. Diliin sadeen kun bu'urri dilii bakka hundaa wali qabamtu sadeen kanarra wali qabamtii ganda keenya. Faman wuqiya namni tiifame sharra haadhihi thalaatha boonaa fi bololaa fi hizdii irraa namni tiifame faqad wuqiya sharra sharrii biroo irraa illee tiifamee jaan. Wafi sahiihayni hadiisa gartee Bukhaarii fi Muslim odeeysan keeysatti ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qaala laa tabaaghaduu walin jibbinaa walaa taqaaxa'u walillee gartee hin murinaa walaa tahaasaduu hizdii walitti hin dalaginaa walaa tadaabaru karan yogguu walit dhuftan waliin ooddanii wal biran kutinaa takkaa yogguu teeysan duyda walit galtanii hin taa'inaa wakunuu ibaadallaahi ikhwaana. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ni dhoorke irraa akka hizdii walitti hin yaane, akka wal hin jibbine, akka wal bira dhaabbachuun dhiisu, obboloowwan tahaa je'eeti ergaan Rabbii nuu dhaame. Fal kufru kufriin wanni irraa argamte maali yoo ja'an minal kibri boonarraa argamte. Sababaa boonuutiif ilmi namaa amanuu dide. Nabii keenya jala alayhi salaatu wassalaamii deemuu dide. Wal ma'aasii diliin ammoo kan argamtu minal irsi jechuun bololorraa argamti. Wal baghyu wal zulmu minal hasadi zulmiinii fi namarra roorrisuun hizdiirraa argamte jaa. Namarra roorrisuu. Nama zallamuun sababaa hizdii irraa argamte. Waqaala ibiliisu linuuhin alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyallaa Nuuhin yoo qalbiin na bira jiraatte egaa. Nabiyyallaa Nuuhin shayxaanni akki je'een yaa nabi Nuuh yaa ergamaa Rabbii je'een Iyyaaka wal hasada wanni niin sii dhaamu an namaafillee waa nasiyaan dhaamu xabiyattii jeen. Wanni niin sii dhaamu hizdumarraa if eegi jeen. Namatti hizdi yaaduurraa if eegi jeen. Fa'innahu sayyaranii ilaa haadihi laal. Wanni sadarkaa kanaan na gee hiztumaati. Hizduma namatti hin yaadin jeen yaa nabiyyallaa Nuh. Kunoo naatiitu Aadamirra caala je'eetiin boonee isa hassadee laga kana bu'ee ammoo namuma jajallifachuu jira je'ee. Qaala Abdalla ibn Mas'uudin Abdallaan ilma Mas'uud akkana je'e laa ta'aaduu ni'amallaahi godhii Rabbiin olaana isinii godhe hin xilaatoonfatinaahii. Qiila lahu Abdallah ilma Mas'uud saabticha guddaa kanaan akki jaame waman yu'aadii ni'amallah godhii Rabbiin olaane namaa godhe eenyu xilaatoonfataa jennaan qaala allaziina yaasuduuna annaasa alaa maa ataahumullahu min fadli namoota waan Rabbiin olaane namaa ta'e akkamitti tahaaf je'ee taa'ee gubatuu jee warri ni'imaa Rabbii xilaatoonfatu. Mee ati yogguun si yogguu harka addarra kaayyattee akkanatti ichi ilaaltu nama tokko Rabbiin qabeenya kanneef ati teessee maaliif ifi kan namaa jettee gubatte dhabee namtichi san qabeenya dhabee maal jedhe hin dhabe. Jaartii gaarii harkate, ilmaan gaarii harkate, mana gaarii tokko jaarrate, barnootaas digirii maastara doktora ta'e maa ta'a jettee teessee gubatte. Gubatuun kan kee qaallicha irraa oofee osoo irraa oofee gubadhu namallee itti dabaladhu. Mee faayidummaan harmaa gubachaa ooltuun maaltu jira? Namni kun ilmii taatu barate, takka barnoota idilee balate, takka qabeenya argate, ta'aniituma armaa if gubuu, hogguu akka ta'u dhabe immoo gabbeeti maqaa isaa xureessutti eegal. Maqaa nama sanii xureessutti eegal. Zamanni zamana tiknooloojiitii mire. Silkuma isaa shorroyfatee if dura kaayee sabbar zeenaa je'ee ammuma haasa'uu eegala. Qorqorroo isaa if dura kaayee namuma nagiyaa kana gaqqabee ibaluu sun akkana, ibaluu sun akkana, hee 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 jee. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ribaan guddaan maali jennaan, dhalti guddoon nama islaamaa tokko huccuu irraa hiikanii sabni suudha jaa, nama keessa xiqqeessu jaa. Irra xiqqaan isaa too maali jennaan, akka namni haadha isaa fuudhee wajji jiraachuuti jaa. Xiqqaan, ribaan xiqqaan haadha fi fuudhuudha. Dhalti guddoon ammoo nama islaamaa tokko xiqqeessuudha jaa. Ahnafiin ilma Qeeysi akkana jee: laa raahata liyasuud, hogguma takka booqannaan qabu jaan. Eenyu? Namni namatti hizdii yaadu hogguma takka booqannaan qabu, rahaan qabu, gizee hunda qalbiin isaa belbeltu. Ah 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 uma jaa taa'ee mana tokko jaarrataa. Ka Rabbiin mana bareedaa kana narra jaare je'eeti aboomee ummatallee yaameetiin du'aa'ii goosifadhee, ni'imaa Rabbiiti kunii je'e korbeeysa qalee, aboo alhamdulillahi mana keessa Rabbiin oolne riskiin akkanne je'e si yaamee, kaa aboo nyaadhaa, alhamdulillahi, mee nattillee tufaa ja'a beeyta. Foon nyaateeti maal jettanii, waan foon ilkee keessaa guuran san, waan hoteelaa guurrattan san, ka citaaboo foon ilkee keessaa guuranii moo isin warra baadiyyaatiin beeytanii haa? Warra baadiyyaa jennaan dubbattanii imma boo ajaa'ib. Muka fuudhee ilkee keessaa if guuraa, mana isaatiis ilaalaa, ah saboo Rabbiin kun nama itti kannu waliin laallatu. Mee imma mana kana qaallichuma kanaan malee jechaa ka ilkee keessaa qotaa qotee keessaa isaa haa baasu ja'an ba. Inni du'aa'iif yaammatee inni maali jira? Abaarsa jira. Nabii sallallahu alaihi wasallam manaamallee yogguu gartan nama isin jaallatu malee nama birootti hin himinaa jaa. Quba shanan kanatti daaba kaniin naqadhuun harkadhe yogguu jette, haa qomaaxaan Rabbi sirraa ciruu deema haya siin ja'a. Silaa yogguu daaba kaayyatan kaa aboo rizqii harka si guutuu deemaalleen akkumaa meere ati qubaa sirraa ciramuu deema. Maaliif akkasi godhe? Maaliif akkasi godhe? Waan sin feeneef. Qaala Mu'aawiyaa, Mu'aawiyaan saabtichi guddaan san akkana jee. Kullu naas astati'u an urdiyahu, ilma namaa ka addunyaarra jiru kana hundaa'uu niin danda'e jedhe. Maal? Waa kanneefi if jaallachiisuu. Isaa waa godhe. Yooniifi narraa godhiisa nama na hassadu yoo ta'e malee, fa'innahu laa yurdii illaa zawaalaha. Inni godhii Rabbii sanarraa deemu fedha. Rabbiin sanarraan oofu mee akkamittiin nama saniif jaallachiise jedhe. Namni nama hassadu yoom sii gammade jennaan, guyyuma waan Rabbiin sii kanne san Rabbi sirraa fudhate haa. Gammachuun isaa guyyaa san. Atoo sirraa deemuu ni feeta? Hin feetu. Walizaalika qiil, kanaafuu shaa'ireen je'ee jaan: kullu adawaati qad turjaa imaatatuhaa illaa adaawati man aadaaka min hasadii. Cufa gartee nama xilaatoota qad turjaa ni kajeelamti firraa ajjeesuun xilaatummaa isaa san xilaatummaa. Nama si xilaatoonfatee yoo taate malee sababaa hizbiitiif. San ammoo ajjeesuu hin dandeeysu. Firraa itti dhiisiitumo hujii tantee oofii. Waqaala ba'aduhum alasadu hizbiin awwalu dhanbin usiya Allahu bihi fi samaa. Jalqabni diliin Rabbii olaanetti dilaawuun godhamteenii samii keessatti hizbiidhaa je. Ibiliisiitiitu Aadama sade. Yaani hasada Ibiliisu Aadam. Wa awwalu dhanbin jalqabni dilii usiyallahu bihi fil ardi dilii dachii keessatti Rabbitti dilaawuun godhamee hizdiidhaa je. Yaani hasada ibna Aadama akhaa hattaa qatala. Qaabiliitu Haabil ajjeese sababaa hizdiitiif jecha. Wanni inni an haasa'u jiru kun dhukkuba keenya an haasa'u jira. Yoo waan isin hin qabne, waan nuti hin qabne yoo ni fidaat dhiiseetiin ajandaa biroo daba. Ni qabna moo hin qabnu biyyan? Kanummaan guutee kan kanummaan nurraa gad dhimmisu jiru isa kan. Boonaas itti ida'i. Fudeyliin ilma Iyaad akkana jee. Al-ghibxatu min al-iimaan. Akka ibalu maalifiin hin taane jechuun iimaanarraayi. Al-ghibxa. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam ilaa hasada ilaa fi sintayn. Namaaf gaabbuun hin jiru jaa yoo waa lama taate malee. Rajulun aataahu Allahu maalan fasallatahu Allahu ala halakati. Nama Rabbiin qabeenya isaa kannee karaa kheyrii keessa sadaqatu. Akka ibaluu maaliifiin hin taane ji'ii jeesan. Lammeessaan warajulun aataahu Allahu ilman. Nama Rabbiin ilmii kanneef. Ilmii saniin halkanii guyyaa ka dhaabbatee firdii godhu. Ka itti dalagu, ka nama barsiisu, anoo maaliifiin akkana hin taane ji'ii je. Tun hizbii miti, ghibxaa je'aniin, gaabbuufi. Garaagarummaan isii maal? Hizbii fi akka ibaluu maaliifiif hin taane jechuu garaagarummaan isii. Akka ibaluu maaliifiin hin taane jechuun gaabbitee wa fi dhaalika falyatanaafasil mutanaafisuun. Akka ibaluutiin taa jettee itti wal dorgomu taaf. Hizbiinoo maaliif namni kun waan kana kan namaa taakka eega kan namee dhabama Rabbi biraa haa godhuuyi. Meeqa? Tokko immoo inni lamaan kun tokko. Gaabbuu fi baga arkate ibaluu kun yaa Rabbii kiyya anis qabeenya naa kanni akka isaattiin masjiida kana jaara, akka isaattiin madarasaa jaara, akka isaattiin miskiina nyaachisa. Kun hizdiidha. Hizdiin gaabbuu fi kun Fudayliin ilma Iyaad akka ibaluu yaa Rabbi na godhi yaanii gaabbuun iimaana irraa hiije. Hizdiin ammoo minan nifaaqi munaafiqummaa irraa hiije. Mu'uminni ni gaabba walaa yaasudu nama nasaduu je. Munaafiqni yaasudu nama hassada walaa yaghbitu namaaf hin gaabbuu je. Anasiin ilma Maalik akkana je hadiisa Imaamu Ahmad odeeyse keessatti. Kan moorii irraa illee dhageessu. Kunnaa juluusan inda Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam yawman. Nabi bira osoo taa'aa jirru guyyaa tokko faqaala yaxxali'u alaykum min haadhal fajji rajulun min ahlil janna. Qaawa kanaan gurbaa warra jannataa tokko ol seenuu deemaa eegaayii. Gurbaan uduwatee kophee isaa harka qabatee areeda isaa keessaa bishaan gad dhimmisu ol seena. Arra ta'anii kutan. Gurbaa warra jannataa tokko ol seenuu deema. Arraas gurbuma kalee. Borumtiis gurbaa warra jannataa tokko ol seenuu deema. Gurbuma kaleet. Gurbaan tokko ofirraa ka'ee jala gale. Dalaguma gurbaan kun dalaguu laalee anis akka isaa dalaga jee. Gurbaan salaatul leeyliis waan salaanne rafaa buleetuma subumaa ol ka'a. Hogguu cinaacha kanarraa cinaacha kanarra garagalu alhamdulillaahi ni ja'a ammoo. Hogguu kana aboo gurbaa. An keessummummaan mana keetin na galche kaniin si jee si jala dhufe. Keessummummaa irraa dantaan qabu. Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaami guyyaa 3 kana jee. Guyyaa sadeenuu sumaa ol seene. Dalagaa warra jannataa si goote san naa himi jee. Isin hin feetanii dalagaa warra waan warra jannataa isin goote. Hoon feetanii? Dhaqasii aaya. Oggu kana gurbaan maal je'een? Inni laa ajidu li ahadin min almuslimiina fi nafsi ghishan walaa hasadan alaa khayrin aataahu Allahu iyyaa. Ani wanni Rabbi naa kanne jeen waa takka qofa jeen. Waan Rabbiin obboleessa Islaamaatii kanne tokko Niis hin jibbuufiisi niis hin hassaduu jee. Niin jaalladhaanii takkittii tana bichaan qaba jee. Kan edaanuu ka akkana si godhee je'een. Edaanuu ka nuti dhabne ka ati qabdu isa kana jeen. Amma dubbiin tun fagoodha moo dhiyoo? If laali gaa tira kee ifi ibsiiti if laali. Waan gurbaan san qabu waan naafi ati dhabnee jirru jechu. Hadiisa Imaam Ahmadii odeesse. Alhasadu hizdiin min awsaafil yahuudi bifa yahudaati. Hizdiin wasfii yoo bifa yahudaati. لقوله جل وعلا ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق. ربين كتاب خيست قرآن يقول تكلم جيرم نغيست Ummanni Yahuudaa Nasaaraa gaabban osoo isin deebisanii eega isin amantanii kaafira isin godhuudhaaf gaabban jedhe. Sababiin hoo maali jennaan hasadan hisdii isaan biraa taateef akkami ummanni kun karaa kana qabatanii quraana kannamanii nabi jala gartee deemanii osoo tawraatii injiil keessa arganii jiranuu. وقال أيضا أم يسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. سيسي يا إلمان نما جيب ربي نافي سبانا بر أم يسدون الناس سنما بكم سأني خنف سنما نني الدنيا خنف. Sana maan ani aangoo kanneef wanni itti wal hassadan addunyaa tanarra waa meeqa? Immaa qabeenyaa taakka, immaa barnootaa laama, immaa aangoodhaa sadii dhiitachaa oli ta biroon fiddu. Yoo namni tokko bereedina qabaate hoo bereedina rabbiin boo bereeche jedhanii hin hassadan kan. Bereeda kun bereedduudha tun jedhanii usan. Sa isin namatti hisdi yaaddanii waan Rabbiin isaanii kanne irratti aalii Ibraahimiif kitaabaa fi beekomsa kannine mootummaa guddoollee kannineefi. Wahaa'ulaa'i ikhwatu Yuusuf hasaduu akhaahum Yuusufa li'adami qudratihim alaa an yakuuna lahum maa inda akhiihim. Obboleessa isaanii mee hisdii tana laal adeero yaa hawaasa kiyya mee hisdii tana laal. Mucaa kana abbaan isaanii isaanirra jaallannaan wanni obbolawwan Yuusuf godhan fuudhaniiti ni taphannaa lukkanni ja'aniini aboo yayyiin nyaachuun sodaadha je'eeni nuti jammaa hedduu kanaa yayyiin isa tuuyxu hin jiru ja'aniini fuudhanii eela darbanii yayyii takka qabanii qalanii huccuu isaatti dibanii Nabiyyallaa Yaaquubi fidanii yayyiin mucaa nu duraa nyaatee jedhanii. Biyyallaa Yaaquubiis fuudhee akkam godhe? Aboo yayyiin akkana afaan beeytu maalu ta osoo huccuun baqaysin mucaa fayyaa keessaa fudhate. Dhiigaan ammoo kana laayixee jedheenii bar. Yayyii sayyaameetuma isin mucaa kiyya nyaattanii jeen. Hijaab Rabbiin magan jaanii yayyiin. Nuti ilmaan ambiyootaa nyaachuurraa magan jaanii. Fajaa'uu jee bar yeroo ishaa'ii akkan ammoo boohaa. Cufuma nama halkan dhufee ija rirrigatu, ummanni tafaasiiraa akkam jaa? Cufuma nama ishaa'ii booda dhufee ija rirrigatu boohichi dhugaa mi jala muri jaa. Wajaa'u yeroo ishaa'ii dhufanii akka nama boo'uu godhatan je. Baakala usii buyyayyiin nyaate ja'aniini. Haystiin hallayyatti isaan darbisiif. Hizdiin bakka kana geessi. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaami yoo waa lama keessa taate malee namaa nasadu akkuma reefu jedhe. Qissaa takkaa jira, gurbaa tokkootiitu mooticha biyya bulchu biratti fudhatama qabaachuu ture. Hogguu kana tokko isa kana hassade, isa kana biraa oofee namticha aangoo qabu kana bira taa'uuf sadarkaa isaatii. Hogguu kana mootichaan akki jeen, gurbaan kan kee kun maal jettanii nama mootii eegu kana? Sukurutti moo maal? Sukurutti takkaa gaardii takkaa oo haadima. Gurbaan kan kee kun si balfaa jeen. Ni ajooyta siin ja'aa jeen. Akkamitti? Kana gaa as yaamiitum akkanatti akka namatti hasaasuu gurratti waa himiifii jee. Yoo inni ajaa afaan kan keetiitiif sirraa achi hin ji'in. Gabbeetuma gurbaa mooticha bira taa'u, haadima mootii kana ka mootiin akka wayii jaalatu kana. Boo, mana si geesseetiin qonqoo si nyaachisaa koo je'eeni nyaata qullubbii bichaa irra dabarsee gixxim itti godhee dhufe. Afaan isaa ajaangaa ofirraa dhiise. Ammoo yogguu mootichi mee koottu je'een, wayin si himaa koo je'een laaluuf deema kaa. Akkaan jee yogguu juuni afaaniin irraa akkana jee hii jee. Mootichaa beekee akkana irraa achi ju'uun kun eenyu? Qaalicha mooticha bira taa'u kaa. Hii je'eenii mooticha irraa afaan achi qabee kana. O'oo je'eetuma waraqaa katabee itti kannee, deemi ibalu kannii je'een, itti aanaa isaa ka mataa namarraa muru. Oguu isin dhufe ajjeesaayii je'een. Mootichi yogguu itti kannu maal je'een? Hoo waraqaan tuni maal jettaniin nama yogguu barnoota fixe waa kannaniif kan. Shillimaata takkaa'uu sanada jaaniin kaaka keenyatti itti kannee osoo achi deemuunii gurbaan reefu qullubbii nyaachise sun maaliin deemte jennaan, waraqaa ragaatiin hin deema jeen. Akka mootii biyya fudhatamaa ni qabu. Yaa boo, naa kanni jeen ka. If dura nama maraxuunis ni jirti, waraqaa tana naa kanni kaa jeen. Aboo hoodho je'ee kanneen. Yogguu qaallicha bira geeyse, ammaakaarii isaa bira yogguu geeyse, waraqaa yogguu laal, waraqaan ajjeesi jetti, achi dhaabbadhu jeen, mataan sirraa darba. Akkana lakki, waraqaa tana gurbaa tokko irraa hin fuudhan, waraqaan tiyyaami jeen, mootichatti hin deebi'ee gaafadha jeen. Hin ta'u, dhaabbadhu jee mataarraa darbe. Qaallichi kaan yogguu mooticha bira deebi'e, hay waraqaan hoo eessa jirti jennaan, gurbaa tokkoon naa kanni je'eeniitiin kanneefii jee. Akkana meeboo haasawaa waraqaa tan akkatti kanni ta'im maaliif reefu afaaniin akkana narraa achi jettee jee. Maal jettan? Ee, kanaaf akkasitti mataa irraa muree darbee, qaallichi kaan mooticha biraa hafee, qaallichi kaan du'ee. Kanaaf ummata keenya, wanni hizbiidhaa dheertuudha. Hasan al-Basriin, obboleessa kan kee hin hassadin. Yoo wanni ati hassaddu kun waan addunyaa taate, waan gaxaantii dhaawuu jedhe. Yoo namni kun waan inni itti jiru waan jannataa ta'e, nama waan jannataa dalagu jiru, maal gootaa waan addunyaa irratti isa hassaddaa jedhe. Umar ibn Khattaab radiyallahu ta'ala akki jedhe, ni'imaa takka Rabbiin sii kanneetuma namni si hassaduus jiraatu malee hin taane jedha. Kanaaf walumaa galatti yeroon khutbaatii waan dhaggeessee jirtuuf, hizdii, boona, bolola akka irraa of eeydaniin isiniin ja'a. Nama Rabbiin barnoota kanneefiif baga kanneef jechuu, nama Rabbiin qabeenya kanneefi, ilmaan kanneefi, jaartii kanneefi baga kanneef jechuun dhaamsa asumaaniin isinii dabarsa. Akka dhukkuba kanarraa hin feeynu, mataa kiyyarraa eegallee akka shari'aa itti dalaynu, dhukkuba gama keeysaatii fi hunda, insha Allah warra gorsa qalbii qabate Rabbi nu haa godhu, yaada muraada Rabbi nu haa guutu, balaa Rabbi nurraa haa qabu, ikhlaasa Rabbi nu haa hannu, waan dalaynu hunda warra Rabbii je'ee dalagu Rabbi nu haa godhu, du'aa teenya maqbuul Rabbi nu haa godhu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.